Lapheetti achi si laxxafaa. Kan akka keetii hilma gadee dhiiga namaa galchite kana, dhiiga namaa nyaattanii dhugdanii bakan qalee jette kana fuudhee nan lapheetti achi si laxxafa. Kan harree keessatti si xoolloge kana osoo harreetti gaantoo biyyaa baate osoo olii Durbaa tokko ilma shamarraa miskiina tokko kan isin duute bakka duute jettu gurbaa salphoo Mucaa kana. Kana hundi keessa waa Afuuftuu zala waraabette. jirtan. Mucaan kun jimmaa qoy. Gadi Mucaan galoo. kun gisee lama deebi'ee baga na Isa siin ajjeesee duuterraa ajjeese anaaf isa siin abdii fi duuterraa niitii hadha isa takka ajjeese jette jedhee dhiiga na gisee sadii danfisiise. dubbatee ragaadha kun. Yoo isin ragaadha. duute duute Baga saara ajjeesne jecha jettee dhiiga na sin danfisiise amma. maraachuu Afuuffaa waraabette. ilma Kan akka haadha keetii garaa. Dhiira akka keetiitiin wal wal gaalitii sila akka hoolaatti morma keessa irraa gatani sila. Ee. Ilmoon durbaa, ilmoon durbaadhaa gurbaa, ilmoon durbaa haadha keetii, obboleettii keetii kan baga duute jettu. Baga ajjeesne jedhee Ajooftu. Xiqqoo xayyaratee dhufee Ajooftu. tokkoon biloo goona Biyyaa tokkoon biloo sammuu goona takka qabdu. xayyaratee Sammuun akka keetii kun sila du'ee lafa ta'uu wayya. Du'ee lafa kana ta'uu Birrii irra jira abdii sila. sii kenne sassii kennina obboleessa. Gadhee. Birrii abdii sii kenne sassii kennina, dhiiga namaati irratti hin taphatin. Gadhee Ilma haa haadha garaa jechuudha si gadhee qoreessi maqaa nyaata dhiiraa garaa. nyaatteeti. Gurbaa. Qoroxxomee afaan keessas gocha odoo kana na bira jiraatte. Hadha Gadicha isin haadha duuterra garaa. jecha kee kanatti na gube. Jecha kee kana na gube. Hadha obboleessa intalli kun obboleessa qabaatte sila hadha. Gudii gudii kee agarta sila akka nama tokkotu obboleessa qabaatte jecha kee kana ofaaf. Ee. Hadha Deematii fida obboleessa waaqaa dhabuu kan haadhi jedhu dhabuu durbii Dhageessa ishii sana dhageessa. biraa kottu. Akka Kiyya Deemaa kiyya durbii mataa ishii Baala koo sana gummaa dhaga'i. keeti. Obboleessa osoo Baala gummaa keeti, ati maqaa dhiiraa nyaatte gurbaa. Obboleessa du'arratti Maqaa dhiiraa obboleessa nyaatte maaliif wanna akka jedhan reettiitti si qorra'u ture sila. Naan abu. Nama du'e irratti obboleessa maaliin hin jiru. Kullu martinuu Hey! walii obboleessa. Ga'icha haadha Gadhee akkamitti ati akkamitti na gurbaa ajjeese ati jetta. gurbaa Osoo Akkamitti na obboleessa ofiif ajjeese. Maqaa dhiiraa Waaqni nyaatte malee godina maqaa dhiiraa waaqa nyaatte, gadhee gadhee namaa gadiiti ati afuuftu. Akkamitti na ajjeese jetta, afaan guuttattee akkamitti Gurbaa baga ati duute jetta. Ilma baga duute haadha ilma jetta. dhiiga nadheen kan daldalatu, ilma saricha, ilma Gaggal. harricha jechuudha, ilma Maal diqaalaa, isinii ilma goona ree? saree Hirmaati ilmaan dhiiga naan namaa. abu naan tush tush. Warri modiitaraa Dhugaa kun taam. Osoo goota osoo goota taate malee garee Gurbaa ilma gootummaan gadicha kutu haadha si godhan. si si arge si agarsiisa akka gaariitti. Gootummaa hin Gurbaa argita booda kan tuftu akka naani kootiitiin kan akka kooti sila dhaggeeffadhu. si agarsiisa. Hadha shamarraati lafa dhiisuu miti ati Intala namaa ilma durbaa ajjeestee tokko dhaadhachuu duute odoo hin jettu. taane, qoyi jimma, intala Bukaa namaa taam. ajjeesuuf dhaadhattee odoo hin taane, koottuu Dubaay Ajjeesee chaarjaa homaa goone keessa namaan kottu. maal na goota. Eh, gurbaa dhiisi mee dhiisi amma. Koottu Dubaay chaarjaa keessa jira, koottu na bira Tiktokii jira dhiirummaa sirraa naman afaan gootu kee abadan. maxxansa jechuudha. Maal Afaan goona kee ree? si maxxansa sirraa kutee koottu Maal na goota bira Dhiira ree? nama gootu Achumatti abadan. mara. Koottu koottu koottu, dhiirummaa kee Gurbaa kan gaafa akka keetii maqaa abbaa keetii maqaa maqaa haadha keetii nyaatte gurbaati. Shawaa hundanuu sala yaati. Abbaa kee si dhale, haadha kee si ciniinfatee si dhale, ati maqaa nyaatte gurbaa. Shawaa hundanuu Hadha sala isaan yaati. ajjeefte ati. Hadha isaan bukaa Baga taam. jimma gisee lama deebi'ee jimmaa ko dhugaa rabbi gisee tokko baga ajjeesne baga duute jedhe, amma immoo baga duutee ishiituu udduu ishiitti kennachuu dhaqe jedhe. Ilma haadharaa xonqaa'ota haadharaa xonqaa'in biyya jaanjessitanii biyyatti galchitanii akka reeffirree hin buqqaane mismaara isinitti tolfan addaattan, ilmaan budoota, ilmaan goojota haadharaa. Shawaan dhiiga namaatiin hin daldalattu. Dhawaa shawaan dhalaa ajjeestee miti, dhalaa lukatti kuftee bira darbiti. Hatirree arsii bakka hin buutu, kutaa kamuu bakka hin buutu. Ilma budaa, ilmoota budaa, ilmoota harree, ilmoota gadaboo jechuudha. Kompliinkii godhaa, riippoortii gochaa jiru. Godhi riippoortii miti, waa barbaadde godhi. Tiktokni yoo baname, tiktokni yoo cufame, tiktoka bana. Ilma haadha gadiraa, ilma saree jechuudha. Ilmoota ilmaan dhiiga namaatiin daldalattan, ilmaan gadaboo, shawaan nama ajjeestee miti kan mul'attu, loltee lolchisiistee Kan biyya akka keetii kana maqaa asii nyaatu. Kan akka keetii kana kan maqaa jira naal waaqa guutuu nyaatu gurbaa. Kan akka Arsii keetii kana kan Arsii maalitti gootota dhalatte? Hussein Bulee Gadaboo nyaate gurbaa. Arsii maalitti Haa. dhalatte? Abdii boqojjii jedhi, mucaa kana jedhi, haadha manaa isaa san jedhiiti. Isa tokkicha san jedhi, afur ta'anii isaan kana kan ajjeese be. Amma dubbii har'a baate sanii fi of keessatti fincaa'aa jirtu. Of keessatti alba'aa jirtu. Ganaadha kuni mataadha. Kuni mataadha, matoon ganaa duuba isinii jira. Abshiruu isinitti cabsina. Ani nadheen yoo barbaadde koottu chaarjaa, koottu amma tana lokashiinii si erga, dhugaa rabbii kootta ilma dhiirati, koottu koottu, garaa keetti laa akkanatti albee achi dhiyeessita karaa karee albee si keessa kan sobdee ganda shawaa himattee rarraafattee olii gadi isin wajjiniin hanna deemtu san se'in shawaa ishii boonni biyya keessa. Ilma harree, ilmaan gadaboo, ilmaan bineessa, ilmaan budaa dhiiga namaatiin daldalatu. Ishii duute baga ajjeesne jettee habdii gadi galabaxame maa gadi galabaxattee baga duute gosh baga ajjeesne jette miti, atis boruun duuta. Ishiin illee saaxina duwwaa haa ta'u qabaattee haa ta'u galtee awwaalamte, ati immoo bakka ishii kana dhabda. Rabbi hedana nagaaf sin bulchi. Dhalaa dhalcha sin agarsiisin. Dhiiga namaa shukkanuu kaatte dhiigni namaa sittaayyuu si haaduuchu gurraan mataa kee. Ilma saricha jedhu. Ilma diqaalicha. Ilmaan gandummaa jaalatu. Ilmaan gandummaaf kutaa jaalatu. Ilmaan nama qaluu jaalatu. Rabbi Oromoo keessaa balleessu. Rabbi dhabama sinii haa godhu. Nagaa sin bulchiine dhalaa dhalchan argiturree naafa bal'aa duudaa harki dubbattuun argin. Dhaltuu jilboo ol sin darbin. Kan Inni ija intaloo keessa kanaan bahe kan siira nyaata ba'u si gurbaa keessa gurbaa Muniir. Inni intaloo kana akka mallatti fuudhee siidhaan bahe Amiin jedhaa warri sis koomintii. fuudhee haa ba'u. Amiin amiin jedhaa. Sis fuudhee haa ba'u. Reeffa kee maatiin kee hin argin bismillaahi. Ilma Du'a haadha. du'a bineensaa rabbi si haa ajjeesu dhabama ta'i. Xirooftota warra xonqaayiidhaan daldaltan. Ilmaan harrootaa jechuudha. Ilma haadharaa koottu na bira Dubaayii koottu maaloo maaloo koottu koo dhugaa gadi siiba koottu laa akkana si keessa ofii mul'amma albee garaa kee keessa ofii si tashakara karaa koottu hatticha dheengadda hidhaa keessa bultan ilmaan hattootaa jechuudha. Hattoota haadharaa si jedhi mafxabshaa jedhi hattanii anna keessa bultan. Saroota haadharaa shawaa hunda natuu godheette miti shawaan afaan kee kanaan hin badabdu diqaalota ilmaan gadaboo ilmaan budoota jechuudha. Gandummaa jalatti hin hirkisiinaa. Uummata shaadaa nama qabsiisee raawwatee nama nyaatu jechuudha. Sobee musliima fakkaatee nama nyaatan uummata budaa abdii boqochi. Uummata hilmoo uummata haadha manaa obboleettii niitii isaa gaddeebi'ee wajjin hin rafu. Ilmaan obboleessa isaa wajjin rafu. Ilma harree jalatti guddate jechuudha. Ilma harree godhaa guddate. Gootota harroota budoota haadha gadiraa goojota xonqaa'ota haadha uffata abaa hojjettanii itti gurgurtanii dheengadda micayyoo dhanni mamullaan shottoshee jira abdiin itti gurguree waliin jettu harabee dhaqaa Mucaan gaafadhaa. adda adda bakka buuteetti kun gurbaa gurbaa Muniir. Haadha kee isa garaa keessatti Dubaay ji'a maal saddeet torba si baadhatee sana sana tokkicha. Suudii keessatti hoolota eegi. Dubartiin dubartiidha addaddummaa hin qabdu. Ilma haadha kee Fincaarree ilma keessa Nagaa haadha mucaa kee. kanaaf ta'ee nagaduu waa'ee fide. shawaa dubbata waa'ee tuulama. Shawaa waa shawaa sitti beektu kun afuuftuun Karaa gadi galoon fincaarree keessa bultu. ajooftuun Saree waa'ee ma waa'ee ofiitu hin beektu. Namni as baatee Amma obboleettii mee tokkoon bagaduu amma mee jettu maaliifii waa'ee dhaggeeffadhu ofiitu hin laata? beektu. Sin Waa'ee mataa shawaa keessan sitti of baasaa sochoo dubbata. dhaggeeffadhaa sin Beeka mataa keessan galtu. of sochoosinaa sobanii micayyoo ofiin of ajjeeste jedhanii nuraa kassan har'a falaffalamee ba'e. Har'a micayyoon ofii of ajjeesuu dhiisuu har'a jedhee adda isinii ba'e. Kanaaf ol nyaatu kanaaf karaa shannafatan dhabanii gubboorree wanni isaan kaffaliin hin jiru gugubbiin isaan hin hidhatiin hin jiru birrii isaan walitti guurratanii micayyoo kana hin baasin isaan ittiin kennin hin jiru. Odoo seerri jechuudha. Osoo seera miliyeena dhistee biliyeena kaffaltee seerri qabbaneen ofii of ajjeeste isa dhumaa har'a arginee jirra. Ofiin of hin ajjeesne garuu asirraa iyyitu omaan goonu jette miti suma abdii boqochiisa mana isaatitti micayyoon tun qabamtee miti suma luka takkaas dhaaba. Sagalee isaa waraabbadhee hamma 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 deemee waan si godhu isaatii.